Yoo yaarka fuuni ashama hordoftoota fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa nageenya keenya bakka jirtanitti isin dhaqqabu isiniin jenna. Odeeffannoo jajjabduu guyyaadhaan dhaqqabdee qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Odeeffannoo keenya keessaa godina Gujii keessatti barsoonni osoo mindaan nuuf hin kaffalamin ji'a 4 geenye jirra jedhan. Miseensonni Gadaa Karrayyuu 7 dura hidhaman achi buuteen isaanii dhabamuun wal qabatee maatiin isaanii yaadda'u dubbatanii jiru. Bidiruun godaantota feetee Jibuutii irraa gara Yemen imalaa turte dhidhimuudhaan godaantota Itoophiyaa 20 ta'an du'anii jiru. Kun hangafoota oduu keenyaati. Oduu kanaaf kan kana fakkaatan kan biroo bal'ina isaa qabannee isiniif dhiyaannee osoo gara bal'ina oduu keenyaatti isin hin dabarsin dura namoonni jiru miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan subscribe hin godhin subscribe gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma like share gochuudhaan nu jajjabeessaan dhaamsa keenya guddaa gara bal'ina odeeffannoo keenyaatti isin dabarsinaa isin samma xumuraa dhufaana turaan affeerraa keenya. Bidiruun gara Yemen imalaa turte dhidhimuudhaan lammiilee Itoophiyaa 20 ajjeestee jirti. Bidiruun godaantota Itoophiyaa 35 feetee turte Jibuutii irraa ka'uun qarqara galaana kibba lixa Yemenitti yeroo geessu dhidhimuudhaan lubbuu lammiilee Itoophiyaa 20 darbuudhaaf dhaabbanni godaantota idil addunyaa beeksisee jira. Taateen kun kan mudate sanbata darbee yoo ta'u balaa kanaan dubartoota 9 fi dhiira 11 dabalatee waliigalaan lubbuu lammiilee Itoophiyaa 20 ta'e darbuu dhaabbanni godaantota idil addunyaa beeksisee jira. Erga yeroo dhiyoo asii godaantonni Itoophiyaa kumaatamaan lakkaaman jireenya fooyya'aa argachuuf jecha gara biyyoota galoo galaana ce'uudhaan yeroo yaalan galaana diimaa fi galoo galaana edan keessatti dhidhimuun lubbuun isaanii darbuu ni yaadatama. Onkololeessa bara 2024 qarqara galaana Jibuutiitti bidiruun 2 godaantota 320 feetee turette dhidhimuudhaan lubbuu lammiilee Itoophiyaa 48 darbuun imbaasiin Itoophiyaa Jibuutii jiru beeksisee ture. Godina Gujii Bahaa Aanaa Sabboo Boruu fi Adoolaa Waayyootti barsoonni mindaan osoo nuuf hin kaffalamin baatii 4 lakkoofsine jirra jedhan. Barsiisonni mindaan keenya maaliif nuuf kennamu dhabe jedhanii yoo gaafatan deebii nuuf kennamu faallaa isaanaati jedhanii jiru. Godina Gujii Bahaa Aanaalee Sabboo Boruu fi Adoolaa Waayyootti barsoonni mindaan ji'a 4 akka hin kaffalamneef barsiisaan maqaan isaa akka hin dhaabne barbaadu tokko dubbatee jira. Yoo hojii dhaabuuf barsiisonni murtee fudhachuu barbaadan hooggantoonni ilaalcha biraa qabdan jechuudhaan hidhaan doorsaa akka jiranis barsiisaan kun itti dabaluudhaan dubbatee jira. Sababa mindaa isaanii kaffalamu dhabeef qaala'insi jireenyaa waliin wal qabatee rakkoof saaxilamaa jiraachuu himu. Haalli jireenyaa baay'ee qaaliidha. Barsoonni maatii faa qaban baay'ee rakkachaa jiru jechuudhaan barsiisaan kun dubbatee jira. Miseensonni jila Gadaa Karrayyuu fi manguddoonni hawaasa Karrayyuu baay'inaan 20 ta'an hidhamanii eessa buuteen isaanii wallaalamu yaaddoo guddaa ta'uu maatiin himanii jiru. Bulchaan aanaa Fantaallee obbo Hawaas Carcar bilbilaan OMN dubbitee tures manguddoonni hawaasa Karrayyuu hidhaman hin jiru jechuudhaan deebisee fi miseensonni jila Gadaa Karrayyuu fi manguddoonni hawaasa Karrayyuu amma jijaa bara 2025 walgahiif barbaadamtu jedhanii erga waamamanii booda achi buutee isaanii dhabne jechuudhaan maatiin isaanii dubbatu. Miseensonni jila Gadaa Karrayyuu sirna buttaa qaluurra osoo jiranii loltoonni mootummaa itti dhaquudhaan waraana bilisummaa Oromoo galchaa jechuun akka ajajaa turan namoonni isaanitti dhiyaatan ni dubbatu. Akka namoonni isaanitti dhiyaatan dubbatanitti manguddoonni kun nuti waraana bilisummaa Oromoo galchuu hin dandeenyu humna keenya oli jechuudhaan akka deebisaniif ni ibsu. Loltoonni mootummaa akka jila kana xumurtanii waraana kana galchuuf dirqama qabdu jedhanii akka biraa deeman ni dubbatu. Namoonni kunniin haa ta'u malee akka miseensonni jila irraa qe'eetti deebi'aniin walgahiif barbaadamtu jedhamanii amma jijaa bara 2024 gara aanaatti waamamanii akka jedhan miseensonni maatii ni dubbatu. Jaarsoleen biyyaa fi miseensota jila Gadaa Karrayyuu addatti baasanii hidhuu ni himu. Namoota guyyaa san addatti baafamanii hidhaman keessaa walakkaan gadi dhiifamanii namoonni gara 20 ta'an loojii boonosaa kan dhiheenya horoo basaqaa jiru geeffaman odeeffannoon jedhu bulchiisa aanaa irraa dhagahame jedhe miseensi hidhamtoota kan biroo odeeffannoon akkas jedhu haa jiraatu malee eessa buuteen isaanii hanga ammaatti wanti beekame hin jiru yaaddoo hamaa keessa jira jechuudhaan miseensa maatii keessaa namni tokko dubbatee jira. Manni murtii waliigala Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Yooyaa Gullalleetti dhimma gochaa reebicha abbaa seeraa Jinanus Nagaasaa irratti raawwatameen wal qabatee hordofaa jiraachuu beeksisee jira. Manni murtichaa erga fuula feesbuukii isaa irratti maxxanseen godina Shawaa Kaabaa aanaa Yooyaa Gullalleetti abbaa seeraa mana murtichaa reebamuu isaanii manni murtii erga mirkaneessee booda qaamoleen mootummaa dhimma ilaallatu waliin sadarkaa naannootti mari'ataa jiraachuu ibsee jira. Gochi raawwatame waliin wal qabatee qorannoon akka gaggeeffamu qajeelcha godichaaniif darbee jiraachuu ibsuun qorannoon gaggeeffame kan jiru ta'uu fi qorannoon yoom xumuramuu akka qabu beeksisee jiraachuu manni murtichaa ibsee jira. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya odeeffannoo keenya ammas akkuma itti fufeetti jira. Osoo odeeffannoo keenya hin xumuriin dura yaada namootaa qabanii isiniif dhiyaannee jirra. Yaada gara yaada namootaatti isin dabarsinaa isin isaan xumuraan faana turan affeerraa keenya. Wantoonni garaagaraa hin jiru jechuudha. Kaasilaawuu nama siyaasaatti wanti siyaasaa inuma dhufaa fi uummataaf immoo wanti siyaasaa wanti hin dhufne inuma jira. Gaafa hiriira kana ba'anii nu siyaasa kamittuu buunuu jedhan galanii karaa teessoo
ta'anii haasa'anidha wanti hawaasni jedhu agartanii. Hawaasan gaafa waan tokko godheedhanii hawaasni gargarchee waan kana laaluu hin danda'u waan ta'eef akkuma itti kanneen sanitti fidee dhufaa jechuudha. Gaafa gara teessootitti dhufan kana eenyutu hiikattee gara teessootitti dhufaadha. Eenyutu immoo qabatee gara kallattii garaattiin alaa galchaadha. Furmaata maal gochuu qabnaa? Uummata rasaasan dhumaa oolu kana akkam gochuu qabnaa? Isa jedhu furmaan isaa lolawwan guutuu Oromiyaa keessatti baadiyyaa irratti adeemsifamaa oolu kana olgottotuu qabna. Akka qeerrootti olgottonnee magaala seenee akkuma uummanni Oromoo guyyaa guyyaadhaan dhumu kana Silxeen, Tigreen, Amaarri sabaaf sablammoonni biyya kana keessa jiru hundumtuu rakkina Oromoon waggaa jaafitti ture kana qammasuu qabu, arguu qabu jechuudha. Gaafa san dhumaatiin uummata kanaa kan dhagahamu, rakkinni hawaasa kanaa kan dhagahamu gaafa lolli kun magaalaa seenee jechuudha. Hawaasni sunillee kan qabban argachuu danda'u. Nuti wanti nu gochuu danda'u nurra jiraatu lola kana irraa wal harkisuudha amma gara magaalaatitti kallattii hundaaniyyuu. Warri immoo kana hin goonuu lakkii jedhu rakkina hin qabu. Yoo qabsoo jaalatte akka adda bilisummaa Oromootitti nama wal lole araarsuun iyyuu qabsoodha beeka jechuudha dhaabni agarte. Nama wal lole yoo araarsitee iyyuu ollaa jirtu keessatti naannoo jirtu keessatti dhaabni kun dhaaba nagaa, jaalala, dimokiraasii, walqixxummaa fi amanuudha waan ta'eef namaayyuu yoo araarsite qabsoodha jedhee beeka. Namoota akka Jawaar, kan akka Baqqalaa Garbaa, kan akka eenyu isaan gad xiqqeessu arrabsu maalis goone kayyoo keenya galmaan nuun gahu. Ooka'uu galma keenya nuun akeeku jechuudha. Diina karaa keessoo jiru ofitti hin daballu jechuu barbaadettan karaa gabaabaa ta'een maal innaani yoo diina istiraateejii kana lafaan geenyetti diina karaa keessoo jirutti immoo walitti gatteenye waan san irratti mari'an ammaaf kayyoo idilee kana hoo gara fuula duraatitti hoomni gaarii natti fakkaata. Wanti guddaan nuun gochuu qabnu, wanti nu yaaduu qabnu asirratti badaa wal qooduu isaa dhiisnee abaduu kana ture jechuu dhiisnee akkuma obboleessi koo jedhe qabsoo keenya qabsoosa magaalaa keessatti ol finnisanii jedhe akkuma kana magaalaatti ol fidu. Amma yeroo kana uummati keenya sabni keenya baay'ee rakkachaa jira hin beektu waan rakkina keessa jiru midhaan qotuus inni facaasuus inni ijoollee mana barumsaas maaliis tokko hin dandeenye. Kunnumtummoo maal dura PRPP dhattee uummata keenya laga keessatti qe'ee keessatti goolaa jirtuufi. So akkuma obboleessi koo jedhe lolli kun magaalaatti yoo gale isa nuun gubachaa jiru in argundi isaaniiyyuu. Akkuma kana gaafa argane edaa akkana dhaayee warra taa'anii asirraati waan meeqa odeessaa oolanii mana isaanii gala. Gaafa mana isaanii galu isaaniiyyuu nu hubatu jedhee yaada. Sila waa'ee uummataa jedhe uummata jechuun nama waraana keessatti qoodan fudhannee jechuudha. Uummata jechuun akka waraanaatti waraana keessatti qooda kan fudhanne. Fakkeenyaaf waraanni bilisummaa Oromoo uummata miti. Bilisiginnaan waraanni bilisiginnaa uummata miti. Kaadireef dabballee kaadireef kaabineen bilisiginnaa milishaan bilisiginnaa uummata miti. Maaliif waraana keessatti qooda fudhatu jechuudha. Kanaaf ijaarri kun akkuma diinaatti ilaalamu. Akkuma diinaatti. Maaliif carraa fudhatanii dhaqanii raawwatanii dura deemanii raawwataniitu makalaakaa dura deemanii karaatti agarsiisu, dura deemanii mana Oromoo gubsiisu, dura deemanii saamsisu waan baay'ee hojjetu jechuudha. Qaamuma waraanaatti ijaarri kun. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo warra kanaa yeroo baay'ee ijoollee ishee guddifattu jedhatti dubbatu. Warattiin faannoo garuu xaragaa deemti bari. Isaan waraanni bilisummaa Oromoo kanaatti deemu isatu beeka. Garuu jarri kun akka uummataatti lakkaa'aman qaama waraanaatti lakkaa'amu jechuu kooti. Mootummaa Oromoodhaa hojjetu isii kaadiree uummata keenya ajjeeftu ari'annee isa uummata keenyaa ta'u isa sabaa hojjetu ijoollee isaan sana keessaas isaan kana keessaas uummata bilisa goonee biyya walabaa taate biyya nagaa biyya qabeenya ofii kontroolitti godhanu lafa ofii kontroolitti godhanu diina immoo tokkichaan ofirraa itti fici oomallee diinni hammaatti ofirraa itti ficisan amma naannoo irraa argaartanii amaanatu akka barbaade Oromoo godhaa BBNs akkanuma godhaa WBOnis akkanuma godhaa walii galteedhaan yoo wal deeggarree diina isa kami gaafiin keenya inni jabaan inni adda deebi'u isa kami inni bor ta'u isa kami rakkoon siyaasa moonu gidduu mudate isa kami of jaallachuurra biyya jaallachuu saba kana dursuu gaafii ofiirra gaafii uummata kanaa uummanni kun akkamiin boqachuu danda'a akkamiin ikonomikaalii haara galfachuu danda'a akkamiin waarii nagaa waarii qabeenyaa argachuu itti danda'u malee waraana gara magaalatti finne waraanni sunis bor nu fayyada mootummaan kun illee waa hubachuu dhiisuu danda'a waraana baawwan diiga diigaadha tarii
Borkaan gaachana isaa ta'u isuma sana natti fakkaata naaf immoo maaliif namootummaa garuma dhukaasitti dhukaasaa olaanoo Oromootiin dhukaasu bordiffiin irraa gochuu danda'a. Manni murtii namni kun sabni kun namoonni hidhaa jiran kun bilisa jedhee nama mana hidhaatti gidira'uun takaalanii mana hidhaa kaa'uun namni akka baheen hojjetanne akka galeen mana isaatti qe'ee isaatti warra isaatti ijoollee isaatti hin galle kan takaalee kaa'e eenyudhame namoota kana mana hidhaa warra jiran kana. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa odeeffannoo keenya guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaannee kanumaan goolabnee jirra. Odeeffannoo keenya biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Namoonni jiru miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan sabskiraayibii godhee sabskiraayib gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaan dhaamsa keenya guddaadhaan waan wajjin turtaniif galatoomaa ulfaadha.